kan karaarra dabe gorfadhu osoo beektuu hin callisin waan beektuu irratti jabaadhu. Ilaalcha gabaabaan waa'ee koo hin ilaalin keessa kootiin malee gubbaan nan madaalin. Siin qabadhee waan hin darbamne darbee halal fatas mo'adhe eelaa cimaa jalaa siqe dadhabee sirraattan obbaafadhe saafuu dandeettii kee obsa kee. Gubbaa kiyya laaltee anaan kennin hanquu hojjechuun danda'a boru waan si dinqu. Ilaalcha gabaabaan waa'ee koo hin ilaalin keessa kootiin malee gubbaan nan madaalin. Arri koo fokkatus boriin naaf qabeenya jarjarteen dubbatin waa'ee koo hammeenya. Keessa koo hin beeytu waan hin anbaadhadhe kootu natti himi yoon rakkoo qabaadhe. Biqiltuun guddinaa anumaaf magarti shakkii takkan qabu boru naaf dabarti. Obsa yoo qabaatte hundaani darbita abdiidhaan jiraadhu ifaani argita. Hidhameera jettee abdiin kutatini rakkoon bahu jettee abdiin muratini beeloftee dhiibuttee hundi sitti hammaatu waan deebiteen quufne tasa si fakkaatu ni baatas ni quuftas obsasiif. Waan hundarraa eegamu yoo waa'ee jaalalaa beektan malee nama jaallachuuf hin rakkatina. Yoo waa'ee jireenyaa hubattan malee bultiif hin cinqamina. Kabajni abbaarraa tola mee of haa kabajannu hiriyoota keenya biratti illee kabajamaa taana. Bakka nuuf hin malletti gaafa of rakkifnu bakka nuuf malu ammoo yoo gadi lakkifnu. Dhuma irratti bakki nuuf hin malle sun barcuma namaa ta'uu waan hin oolleef quxurii keenya hin daganu quxurii keenya haa filannu. Ani beekaadha jechuun afaaniin dubbachuu osoo hin taane sammuun yaaduudha. Yoo sammuun keenya hin yaanne inni har'aa bor waan deebi'ee dhufu nutti fakkaata. Diinni keenya inni cimaan isa sirraa fagoo jiru osoo hin taane isa si waliin nyaatee si waliin dhugee si waliin kolfee si waliin taphatee kan iccitii kee dabarsuudha. Keessa keenya yoo qulqulleeffanne nama dhiisi sheexannuu nun argatu. Jireenya keenyatti gadduu hin qabnu. Jireenya harka Rabbiiti. Hamma fedhe aarii qabaannullee obsa qabaachuun gaariidha. Namni obsa qabu aannan goromsaa dhuga jedhama. Yoo obsite waan balleessuu kaate hin bareedita. Sana booda itti gammadda. Obsi maal akka ta'e irraa ni hubatta. Jireenyi kun wama lama. Tokkoon si darbee si gammachisa yookiin sitti badee si aarsa yeroo hunda hin cinqamta yaadaan dhiphatta maal jennuu namaatiif ija namaa irraa si baqachiisa. Yoo jireenyi sitti hin tolle obsaan Rabbiin haa kadhannu. Yeroo hunda yaaddoo kee namatti hin himatin. Yeroo hunda rakkoo kee irra deddeebiin namatti hin himatin. Rabbii keetti himadhu. Yaada baay'ifneef bu'aan isaa gammachuu osoo hin taane hanqina sammuu nutti fiduu danda'a. Yeroon jedhu matuma kiyyarraa kaasee obsi maal akka ta'e isiniif dabarsa. Hubadhu yeroo hundumaa ati nama kaayyoo qabeessa ta'uu kee kan ati beektu ofitti amanamummaa qabaachuudha. Kaayyoo kan kee kan galmasiif gahu waan hojjettutti yoo of amantee bakka deemtutti murannoodhaan sodaa tokko malee yoo kaateedha. Gaafa bakka yaadde geessu hanqina kee akka dadhabbiitti osoo hin fudhanne mul'ata kee fuulduraatiif jabaadhu. Kaayyoon kee kan siif dhugoomu yoo jecha namni si xiqqeessu tuffattee kan namni si jajjabeessu yoo sammuutti qabattee bakka irraa kaate yoo yaadattee bakka itti deemtullee hin dagattu. Kanaafuu gara fuulduraatti jabaadhu. Waan hundarraa eegamu yoo waa'ee jaalalaa beektan malee nama jaallachuuf hin rakkatina. Yoo waa'ee jireenyaa hubattan malee bultiif hin cinqamina. Kabajni abbaarraa tola
mee of haa kabajannu hiriyoota keenya birattillee kabajamaa taana. Bakka nuuf hin malletti gaafa of rakkifnu bakka nuuf malu ammoo yoo gadi lakkifnu. Dhuma irratti bakki nuuf hin malle sun barcuma namaa ta'uu waan hin oolleef quxurii keenya hin daganu, quxurii keenya haa filannu. Ani beekaadha jechuun afaaniin dubbachuu osoo hin taane sammuun yaaduudha. Yoo sammuun keenya hin yaanne inni har'aa bor waan deebi'ee dhufu nutti fakkaata. Diinni keenya inni cimaan isa sirraa fagoo jiru osoo hin taane isa si waliin nyaatee, si waliin dhugee, si waliin kolfee, si waliin taphatee kan iccitii kee dabarsuudha. Keessa keenya yoo qulqulleeffanne nama dhiisi sheexannuu nun argatu. Waan sadii dhiirri shamara irratti raawwatu. Tokkoffaa dhiirri tokko gaafa jaalala kee addaan kutuu barbaadu sababoota adda addaa kakaasu. Miirawwan aarii fi miirawwan dallansuu ni mul'isa. Darbee darbees miira sobuutu dhiyaata. Somni dhiira biratti bakka guddaa qabdi. Hunda osoo hin taane tokko tokko biratti nama jaallattu hin sobin dhugaadhaan jaalladhu. Bara namni kooppiin baay'atetti ati orjinaala ta'uuf yaali. Bara namni wal jibbu jaalala facaasi. Bara sobni baay'atetti dhugaa dubbachuuf yaali. Bara namni namaaf nama walitti diru araaraaf dhaabbadhu. Kan karaarraa dabee gorfadhu osoo beektuu hin callisin, waan beektuu irratti jabaadhu. Deemuuf kaatee of hin dagatin, bakka deemtu sirriitti adda baafadhu. Bakka irraa kaatee bareechi yaadadhu. Kan kufaatii kee eegu ofitti hin gammachiisin. Jireenya kee balleessitee kan namaa hin booressin. Booruu dhuganii bara bahanii yoo wal qabatan galma gahan. Jireenya kee keessatti dogoggorri ati hojjettu si barsiisa waan ta'eef nama waa baratu, nama fooyya'aa si taasisa. Rakkinni sitti dhufu immoo nama jabaa si taasisa. Rakkinni nama jabeessa waan ta'eef. Waan sadii dhiirri shamara irratti raawwatu. Tokkoffaa dhiirri tokko gaafa jaalala kee addaan kutuu barbaadu sababoota adda addaa kakaasu. Miirawwan aarii fi miirawwan dallansuu ni mul'isa. Darbee darbees miira sobuutu dhiyaata. Somni dhiira biratti bakka guddaa qabdi. Hunda osoo hin taane tokko tokko biratti nama jaallattu hin sobin dhugaadhaan jaalladhu. Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee maadaan garaa koona dhukkubaa maleelee. Ililleen ciniinsuu boodaafan jajjabaadha malee maadaan garaa koona dhukkubaa